Harka fuunee, ashamaa, akkam jirtu? Fayyaa keessa? Dur ganama yeroo mana barnootaa seennu, barii jechuudha. Hiriira gallee dhaabbannee, "Oromiyaa, Oromiyaa, haadha seenaa guddaa, haadha Oromootaa, galma sirna gadaa, badhaatu gabbattu magarsituu hunda" jennee Oromiyaa faarfanna malee, Itoophiyaa fi wanni amma ijoollee warri hin baratin, otoo hin baratin biyyaa ba'anii dhufanii, barnoota idilee otoo hin baratin dhufanii asitti Itoophiyaadha maal maal jedhan kun hin jiru. Ijoollee waa'ee muuxannoo siyaasaa fi barnoota baratan kanneen akka Amadii Woobuu Baalee, wanti isinii dhaamu, warra barnoota idilee hin baranne kana duukaa sammuu keessa hin dhukkubsinaa. Yaada isaanii tuffadhaa, bira dabarfadhaa. Hin baranne ka bakka warra yaada isaanii guddiftee abalu Itoophiyaa ofii jedhee, abalu baandiraa Amaaraa baatee, abalu Beesi eessatti si beeku isaan? Waa'ee Itoophiyaa keef, waa'ee Oromiyaa keessatti si beeku? Waa'ee baandiraa, waa'ee maalii si hin beekanu? Waanuma Amaarri Itoophiyaa keenya maal maal jennaan Amaaruma duuka bu'anii akkas jedhu. በጣም itti nama asaasanu, በጣም itti jigirii keessa si buusu. Jara akka sanaa duuka hin tanagaaggarin, sitti meera naamatti. Kana maliktiinanii si astalallafu, adaraanan si astalallafu, isaan kana waa'ee barnoota tokkoon beekanu. Odoo barataniiti namni mana barnootaa galee beeku Itoophiyaan faarfatu hin jiru, wanta akkanaa hin jiru. Itoophiyaan eenyummaa miti, biyya miti. Kanaaf waa'ee baandiraas kan nu ol baasnee gabbuusnu kan Oromiyaa. Kanaaf warra hin baranne duuka sammuu kee tuffadhuu bira darbe. Wowoo, taasaa isaanii arge, በጣም itti nama aschaggaru yeroo dubbatan iyyuu. Oduu asuma isaaniirras hin galu. Kanaaf ati hojuma kan keetti fi yaadni kan kee yaada isaan maal jedheen si ibsa laata? Yeroo baay'ee waan wal faalleessu, hojii siyaasaa fi waa'ee siyaasaa waan hin beekneef yaadni tokko tokko wal siyaasa jechuun waan bakka tokko dhaabbatu miti. Duuka jajallatanii waan hojjetanudha. Kanaaf isaan duuka tuffadhuuti bira darbi. Gabroota Amaaraa, warra Amaarri mammaassa Amaaraa mammaaku በጣም itti chiggiriidha. Bakka waa'ee isaanii hin dubbatin amma booddee. Kun ergaa nan sii dhaamuudha. Hojii kan keetti fufii, viidiyoo addaan hin kutini, galatoomi leencana.